Namtichaa keessumummaa dhufee jee beeku. Keessumummaa dhufee hiraanni dhiyaate. Hiraatuma dhiyaatu kanarratti jaarsaa jaartiin afaan wal fuudhan. Jaarsaa jaartiin miskiina jaartiin jaartiin gariinis jaarsi gariinis Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Namni silaa keessummaa irratti wal lolaa. Afaan wal fuudhan lax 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 afaan hogga jedhan atuu atuu jedhan lafaa utaalee kabala qabi jeen gaa onnee qaba gaa dhiiraa beeka. Kabala qabi jennaan itti utaaltee qab goote isiinis. Hogga inni tumuu seene keessummichi lafaa ka'ee wajjumaan intala. Ule seene. Hay boo jaarsi amma rifate boo namni addaan nama qabuun akka jaartii na wajji tumuu maaltu fide jee. Egaa dubbii birootii beeka kun. Bara obboleesso harka harkaan findhee nyaata kana deebine jeeti. Amma sii galee bari nyaanni lafa taa'u jira. Waan kana harka harkaan findhee gama nyaataa deebine. Ee miskiina amma sii galee.